Akkam isa jiruun jajjabaate akkam isa. Jiruun awoo adeeroo xashin dhooyte maaliif beekna duraan akkanan turre ni beektaa migaa gaafa kan ni beektu isa. Ani beektaa wanni na dhibu yeroon namaaf seenu waan xixiqqoo nama harkatti arguun fedhu nama san hin dhiisuu harkaanuu dhiisuu hin barbaadu. Waa wayyaa faan yoon harkadhee hedduu na tola hedduu na tola. Atis akkuma kiyya anillee waan xiqqoo xiqqoo fa'aa yeroo hedduu takka lafaa fuun fuudhu meeshaa fudhatiin fuula dura buusee akka hangabbaan gammadu takka lafaa hin harkadhe se'uutti. Waa takka waan akkanaa kanallee ammaan tana keeriin godhu waan xiqqoo xiqqishoo waan. Kanaaf ammaan tana meekkama haa taanu jireenyi kunis qaalawe gin ammoo waan takka qofaan naa gali. Waan inni naa gale giseenii fi yeroo hunda warroonni tokkummaa tokkummaa jedhanii waa'ee tokkummaadhaa gisee labsan tokkummaan tun humnaa fi qabeenya illee ni argamsiifti waan jedhu takkaatu waan humna tokkummaa jedhan san irraa naa gale. Kanaaf tokkummaa kanaaf akkam miiwa maalirra yoo tokkumni milkaa'uu dandeenya. An amma kiyyuu kan nama takkaatti jechuudha. Osoo waan guddoo barbaannuuti xiqqumaa dhabu jirra amma. Dhugaa keeti dhugaa keeti. Dubbii sana garteeti. Awoo ganama kana waan hin faxaruun jiru. Amma kanaa goonu. Akkuma amma qooqaan na jira dhugaa keessatti. Amma kanaa goonu. Nama xiqqoo harkateetu guddoo rabbiin itti dabalaa fi. Sirri. Garuu tokkummaa waliigaltee waan murteessaa beeku. Waliigaltee murteessaadha. Waliigallee taanaan akka milkooynu abdiin qaba. Hoo. Ammoo waan hin siidhaamu takkaa jira. Fuularraa waan akaanii dubbii. Agartee egaa? Amma har'a guyyaan magaalaa mi? Magaalaadha. Akka ajaa'ibaa moo akka ajaa'ibaa moo qabeela jiru nuti. Ni seennaaf har'a ammaas. Har'a seenuufi qabna akkamitti seenna? Akka nama ija hin qabneettiin karaarra taa'a. Yeroon akka nama ija hin qabne karaarra taa'u san cal ji'eetiin karaa walakkaa ta'a jechuun karaa moggaa karaa namni deemuun irra. Yeroo san nuti waliin jirra halaalatti gisee waa agarru na biraa kaatee deemtaati. Yeroo namarraa milkooynu gisee harkanne jechuudha. Ana biraa kaatee xiqqishochi tusii duuba fagaattee teessa yookaan girgidduma wayii duubachi seentee teessa jechuudha. Akka nama ija hin qabneettiin karaarra taa'a. Yaa obboleessa kiyya ijaan hin qabne magaalatti ol na fidiin jaan. Bifa kanatti ni milkooynaa jeetiin abdadha gurbaa. Akka ajaa'ibaa moo wayi isa dubbii akkam jetteeti. Nama ija hin qabne namni Orsaayi wala waan bareeda fiddeewu. Akkas bifa kanatti naquufii qabnaarra. Taate dubbii. Istaayila kana faxara kana ofitti hin faxarre nuti har'aan tan guyyaa magaalaatiin akkamitti. Hayya laali kaamee kumaa. Sababa dhiisi booti qorra. Muka jalaa ol koranii mi? Jalaarraa ol koran malee gubbaa gakkuruu hin dhageenye. Akkas. Kanaaf bakka taate mummarraa haa eegallu. Ammumarraa eegalla kana. Mummarraa eegalla. Hayi, jarri kun nama jajjabaa maal haasaansa? Nama sodaachisanii. Hattuu ta'uun ooltu. Mobaayiluma kanaa gatiin qaali anuu dafee jalaa deemu malee hin taane. Nama Nagaa jirtanii? Fayyaa? Gaariidha? Eessa deemtan? Gara magaalaa kana deemutaa jirra beektaa? Haalli qilleensa zabanaa kunillee gaarii miti. Hattuu wayii reefu ka garanatti arganuu mobaayila tanaaf uf shakke. Isinillee mee suuta ofirra laalaa deema. Ni jirti hattuun. Ni jirti jedhanii. Galatooma. Karaa nagayaa deema. Ka ofirraa qabdu kun maal isi gaashi? Damma damma. Daa'imillee qaaliidha gatiin isaa. Haa rabbi isin haa baasu. Hayyee. Amma na dhageessaa? Dhufee jira laal dhufee jira laal deema duuba seen ani na duubaan dabri za'aa inni na dhufe akka nama ija hin qabneetti hin ta'a korbeessan akka inni hin jaani ati dhuftee korbeessan hudduu duubaan dhuftee narraa fuuta dafti karaa irraa. Adeeroo. Adeeroo. Magaalatti deemtaa? Nama magaalatti deemu? Magaalaan deema. Mee ol na fidi kaa. Kottu. Ol na fidi magaalatti. Kottu muddii keessa naa ijaa kennaa qaba. Ba'aa ni qabda harkarraa? Nin qaba nin qaba. Ba'aa na kenni an harkana qabadhu naan deemi. Harkana qabadhuuti. Ba'aa ati harkaa qabdu naas sirraa fuudha. Maal harkaa qabda? Ree qabadhuuti harka kiyya qabi. Ree qabda harkaa? Ree qaba. Abbaa ree na kenni. Nin tolfadhaa qoy. Tolfadhu tolfadhu. Haa deemaa. Harka wal naa jijjiiri akka naa mijja. Nagayaami? Akkami roobni ni jiraaf jeteeysan? Haa. Karaa keenya san roobni hin jiru baranaa. Beektaa? Haa. Deemni kun jirtu damma kana gurgurannee Deen Mahammad asirraa tun. amma deema beektaa? Deemni kiiloon meeqarra jirtisa? Deemni kiiloo malee biyya keenyatti rahan shaabadha akka malee. Haa. Magaalaan har'a bareedduudhaami. Magaalaa moo har'a bareedduu. Mee ilaali reettiin anuma harka jirti reettiin harkaa baatee fakkaatti ilaali mee. Garam kun Reettiin harkaa baatee mee ilaali mee ni jirti? homaa hin jirtu kaa. Karaarra achi meexee fakkaatti ilaali. Karaarra asina bira hin jirtu? Awoo hin jirtu kaa. Bakka deemana bira kaayi deem bakka reetti ilaali. Awoo bakka deemma kana laaliiti. Dammana kenni. Suuta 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 suuta. Allahu akbar. Adeem. Awoo ree kana laalee faansaa yaammaa. Asuma taa'i. Dafi. Wayi reen kara kan baate. Jaartii kiyya manatti nan galchitu kaa ilmaan kiyya manatti nan galchitu eessa abbaa kiyyaan dhaqa. Eessa dhaqa maa. Narraa ka'eemi. Narraa kutee jiraami. Wayi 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 numan salphadhe wayi numan salphadhe wayi numan salphadhe. Reetti isinin dhabee damma isinin dhabee reetti isinin dhabee wayi numan salphadhe wayi numan salphadhe har'a. Wayi numan salphadhe gara kan bahe gara kan bahe mee gara kan kute. Wayi numan salphadhe damma isinin dhabee ree isinin dhabee. Jaartiin tiyya nan galchitu qaama manatti. Wayi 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 numan salphadhe. Immoo iddoo isaan dagadhe. Wayi numan salphadhe wayi numan salphadhe. Numan bade numan bade numan bade numan bade.